haadha manaa kootooti erga wal fuune immoo maaliif na dawwatti? Maaloo qarshii rifeensaa ka. Akkuma beekamu ani hospitaala keessaa kutaa reeffaa keessaan hojjedha. Irra dhukkubsataan tokko dhufee nu biratti gaafa inni du'ee jedhu gaafan gara qaama isaatii kana ilaalee jedhu qaamni isaa kun baay'ee guddaadha. Isaan booddee kana fuudhee magaleen haadha manaa kootti agarsiisaa maanni wanta mana gawwee dheetan mureen fuudhee gale. Gaafan fuudhee galu akkuma argiteen akkanaan jette haati manaa kun. Wayyoo Yohaannis du'ee naan jette. Maalitti bartee akka inni kan Yohaannis ta'e? Hello barsiisa. Yeroo nagaa keetii? Nagaa isaa galatu. Chiikiyyoon tokko siyoosi darbiteetti laata? Hin darbine misheen 40 fidde. Qaama miidhamtoota garuu 30 fudhate. Maarree darbiteetti jechuudha kaa? Maal isheen qaama miidhamtuudha moo? Durbummaan qabdu. Yee? Durbummaan qabdu. Haadha manaa hamtuu rabbi sinirraa qaba. Dheengadda eebba wayiin qaba. Haati manaa koo haxxee foon kiiloo 6 wayii nuu fuutee dhufte. Gaafa seen foon kiiloo 6 nuu fuutee dhuftu fiddee nyaachuudhumaaf gakkaanee naani foon kana eessaa fuuteen jedheen. Suuqii obbo Tolaatiin bitee naan jette waanaaf obbo Tolaan immoo duraan wallollee jirra waa'ee masee irratti jechuudha. Obbo Tolaan qorichatti gochuu danda'a wanta ta'eef foon kana hin nyaadhu jedheen saree waameen saree jala buuse jalqaba irratti ilaaluudhaaf jechuudha. Sareen nyaatee dhaqee mana jala ciise. Karaa bukkeedha manni keenya mana jala ciise. Gaafa sareen mana jala ciisee jedhu daqiiqaa 4 booddee nus nyaaticha nyaannee sareen hin duune wanta ta'eef hojjettuun keenya sun ammayyuu jirti. Akka sareen jiru nutti himteennaan nyaachuu jalqabne foon kana. Utuma nyaannu walakkaadhaan geenyeennaan hojjettuun fiigaa dhufte. Gaafa fiigaa dhuftu maalitti saree du'eette. Gaafa saree du'e jedhanii haadha manaa kootiin akkasiin jedhee. Egaa du'aan jira wanta ta'eef atis du'aarta wanta ta'eef waan wal dhossinu tokko hin qabnu jedhee. Hojjettuu keenya wajjiniin guyyaa lamaan dogoggoreen jedhee. Shumaan isheen immoo maal naan jette sitti fakkaata. Ijoolleen keenya lamman seeyyuu kan waardiyyaa keenyaatiin naan jette. Isaan booddee bakka aduudhaaf onneenumaa walii galuutti jiru deebitee hojjettuttiin fiigaa dhuftee akka jette. Yaaddainaa makiinaan saricha rukutee ajjeese qabameera edaa qoricha tun taane makiinaa dha'ee ajjeese saree keenya. Nu anaafaati manaan koo garuu gadi kaakkaanee maaf gadi kaakkaanee maal qabaa gadi kaakka'uun kunii? Hello Tashooma. Hello. Biyya jirtamni ati? Kabiyyuman jira. Jaarsa keenya bira dhaqiiti. Oh. Ijoollee meeqa qabduu jedhii naa gaafadhume. Maal jechuudha sadii qabu miti irratti wajjin. Inni sirriidha garuu yoo inni 2 jedhe. Tekestii manaa godhe tekestii maduwaa naa godhe maali mana kiraa kan ji'a 4 narra ramanii akka kaatti waan hin kaffaludha bee naan ergine na dagate ta'ee bakka ijoollee meeqa qabdu jedhii gaafadhu isuma kana qofa gaafadhu. Ta'u amma deemi dhaqee gaafadhu. Amma gaafadhu.